to the tota vida watota oimen kodi rubeko motini sinif diatura kopia rake sati akata yokina mohala ramadi baratota oromo university nano amara fi nano tigray kesati ramadamani yero amat garasa kademan dirkifama jiran irati kan mari annu yomutau kanafiz rugeyi lama yo bolisiki ittafa bokati fi akasumas saad ismail yusuf kabaddin sini diadeja gati ali nwajintura isinis dagi fatoni orra oemen hanga sagantan kun tumurut nwajinturan aperrakoti baganagan luftan ittafa fi saad baganagan nwit Du kan nanti orang menerusi anak tu moderate singgoh tuh dema hal ini referendum skopi bah ibu tesafi seganta akka ibidjati nama bel tokok awan net era seganta kunis aku mabekamu ilman orang muda baru tender bekesati universiti lelno amara tv nando tigray kesat midaling gara gara acir ramadhani nando sanjemani irgahu disani ada tamak ismatu ikulai kudalama orang muda abun disani ada ta sanabir leader be ilman oromoda kanen nano university sanen rayu bahani garak esani tigaluda fe duraka cha keturan university nano amara tv nano gray rale bahani fifinde ergani bodo fifinde tu duda frakko adda ke sakaturan ifi diaspora nan gadan de gar samallaka tingure jolle garamati isani tittes akgal cha amma dura yadanno kesa dabare jandetin hundike na yuan kanari yadanna hatauti male amma kun halbi yesejirtu kaisantu nanno amara tv nanno tigray halli kesejiran adunya da fillayif oromo qwa osontane akabara dabretu osontane garan nanno kun nanno worana kana osobe kamu osont kun argamu yero amma tanati ministeri barunsa ijollo kanat ramade ijollen kun kallati sanat akademan dirqisi sut tigra yokina motu dibaga gesu jira kuni kanante etu oso injiru yero baratun takam iyafannon ka deyu baratu magartu angasa baratun jedamtu university makaletitti barumsa sidi lama fairga turte boda dokumenti si barbada cha finando sanattu yudatte hangama uyota temal boda erga sigitte woranin egalle woran erga egalle boda achibuteni si timbe kam konje iyafannon gara lanu dakabe fi facebook kana ratille asiya chide de majru ifat la fajira kanaf be ittafa asirraan eegala mee ati barattoonni oromoodha keessumattuu yeroo amma afaanis yoo ta'e sobaafi siyaasaafis yoo ta'e bilxiginnaa naannoo amaaraatii fi bilxiginnaa naannoo oromootu akkuma qaama mootummaatittu sooshaal miidiyaa kana keessatti afaan keessa wal garagalan kanatti ilmaan oromoodha naannoo amaaraa qofa akka himamutti ijoollee 1700 garas deemaa kan jedhu barataa wayii gabaasa ganama dhiyeete tokko irratti jedhee ture. Data kan hundu barata kan hundu gurani nanno sanatti erguni akkamitti laata oromoon tigray amma dura yaadatta yoo ta'e duuti yookiin ammoo taargeet ta'u ijoollee tigray irraa kan ka'e naanno biraatitti akka deemanii hin baranne keessumattuu naanno amaaraa irra deemanii ijoolleen kenna akka hin duune jedhanii hiriirallee ummanni bahee dhimmi sun akka hafu godhamee ijoolleen tigray naannoo tigray qofa keessatti barachuun waggaa tokko bira dabarree jirra kanaaf mee dhimma kana akkamitti laaltaati. Baye fayate yorongese I guess kuni wanta akkasalpatti lalamu ta uni ranjiru yokani wanta motumam tike ka adema wanjif ka ani wandeman miti kuni akuma bekamu wagota tokolamander bankana kesatti midan kesma adduman be ijolle baratoto oromora university nanno amara kesatti mida gurguddan sanyi ratti kan tiyeffate enyumma ratti kan tiyeffate ijolle oromo ratti akka qaqqabsiifame random attack yitun tayini sanyi ratti kan tiyeffate very particular afi kan pointed sabummadan enyumma ratti siasa balbaltu yero kan biyeche kesi gege fama jiru ratti hundae jibba horatan ira kan ke ijolle oromo university nano wallo kesat waldia akasumas bahadar gojjam kesat ijolle oromo reba murre darbani
ijoolleen hedduun akka ajjeefaman reeffa isaaniillee manatti galchuudhaa fi rakkinni baay'een akka ture ijoollee baay'een reebamanii tumamanii kaan immoo fidanii finfinneetti baasiidhaan isayyuu iyyata meeqa boodde torbanoota meeqa boodde erga ugguramanii karaarra bulanii booda ijoollee baay'een fidanii naannoo finfinneetti gatamanii hammallee baay'een isaanii akka ijoollee fira hin qabneetti maatii hin qabneetti naannoo finfinnee keessatti faca'anii homeless akka jedhan biyya kanaa yookaan warra mana hin qabne iddoo jireenyaa hin qabne bultii hin qabne ta'anii ijoolleen oromoo ijoollee qaqaaliin ijoolleen dhaloonni har'aa dhaloonni borii abdiin har'aa abdiin borii saba oromoo akka kanatti ijoolleen kumaatamaan iddoo adda addaa keessa faca'anii hafaniiru barumsa isaanii hin xumurre gidiraa keessa jiru amma gaa dubbiin kun dubbii haalli yeroo sana ture amma ittuu caalaa fokkisee garmalee siyaasni naannoo Itoophiyaa keessaa sanyii irratti kan xiyyeeffate jibba sanyummaa fi naannummaa irratti kan xiyyeeffate ittuu daran tasa ta'ee jira yeroo kana bulchiinsa koloneel Abiy Ahmed jalatti bulchiinsa warra nuyi PPOF hin jedhan kana jalatti ittuu naannummaan sanyummaan ammayyummoo keessa ba'ee naannoo Amaaraa keessatti keessuma. Naannoon Amaaraa amma lola naannoo Tigraayitti geggeeffame irraa kan ka'e caalaattiyyuu emboldened yookaan empowered ta'anii saba kamiiniyyuu lammii kamiiniyyuu illits Amaaraa illitsiif warri naftonyootaa kuni baay'ee lola ta'e kanaan emboldened ta'anii naannoo hundumaa irratti sanyii hundumaa irratti kan xiyyeeffatu olaantummaa agarsiisuudhaaf yaalii guddaatu godhamaa jira. Wanti jechuu barbaannu. Ijoolleen Oromoo kun waan mootummaan isaaniif murteessu miti. Isaan kun dubbii lubbuuti. Amma barumsaaf lubbuu gidduutti filachuu hin dandeenyu. Yoo jiraanne baranna. Namni yoo jiraate, yoo survive godhe, yoo waa irraa hafetu, namni waa'ee barachuu, waa'ee fooyya'u, waa'ee of guddisu dubbata. An nama barateedha. Barnoota baay'een jaalladha. Barnoonni nama tokkollee ji'a tokkoo fi akka ugguramu hin fedhu. Garuu yoo jiraanne, yoo oolte, ofiifis taata. Maatiifis taata biyyaafis taata nageenyi dursee dhufa. Safety comes first. Jiraachuu hin danda'u biyya sana keessa Oromoo ta'anii lafa kaleessa obboloonni isaaniitti ajjeefamanitti amma immoo haala itti muddisiisaaf gadhee ta'e kana keessa itti deebi'uu danda'u. Ijoolleen kun waa'ee lubbuu isaanii barnoota isaanii dursanii waa'ee lubbuu isaaniitu irra jira yaaduutu irra jira. Sabni Oromoo isaaniin hin barbaada, maatiin isaanii isaaniin barbaada, akka biyyaatti isaan barbaadna. Really jabeessinee mootummaa naannoo Oromiyaattis, federaalaattis kan himnu ijoolleen naannoo Oromiyaa, naannoo Oromiyaa keessatti ramadamanii akka baratan jenna. Meesa kana egaa bal'inaan keessa deemna ammaafisuma kana yoon jedheen gaha. Said gama keen dhufa. Gama kan kee yoo dhufu wanti mul'atu keessaa tokko mootummaan gara isaatiin wanti jedhaa jiru. Eegmaa barbaachisu hundaayyuu keessatti iyyuu yuunivarsiitiilee garaagaraa keessaa mootummaan kun bakka bu'aa dhaabbilee siyaasaa hunda isaanii qabanii PP'n yookiin ammoo PP keessatti bakka bu'aan isaanii naannoo kanneen irratti kan hojjetanii ijoollee Oromootiin eegmaa barbaachisu nutti isinii godha. Kanaaf rakkoon hin jiru garas deema jedhu. Hanga yoomii ilmi namaa nama eegaatiin mana barumsaatitti mana kutaasii gadi keessee kutaasii deebisaallee itti dabaltee akkasumas wantoota itti afaan kaase irratti wanti itti dabaltu. Yoo jiraate carraan keeti. Galatoomii yeroo geesse si atiileen itti afaaniin akka gaariitti kaasanii ibsuudhaaf yaaltanii jirtanii. Anis yaada xiqqoo qabxii tokkoo lama irratti dabalee jajjabeessuu barbaada. Egaa akka barattoota yuunivarsiitii deemanii barattoonni yuunivarsiitii deemanii baratan kun beekumsa qayyabachuudhaaf biyya isaanii dimokiraasiidhaan muuxannoo fi dandeettii ogummaa baratansanii. Ummataa fi hawaasaa fi biyya isaanii san tajaajiluudhaaf gama yuunivarsiitii deemanii yeroo gama yuunivarsiitii deeman irra baay'een biyya keenya keessatti hin beekanii ilmaan warra harka qalleeyyii ta'an gartee gargaarsa garaagaraa hin qabnetu yuunivarsiitii irra baay'ee deemee barata jechuudha. Ijoollee abbootiin isaanii dureessa yookaan qabeenya gurguddaa qaban maallaqaan yuunivarsiitii leen dhuunfatti barsiisan magaalaa akka Finfinnee Adaamaa keessatti yookaan magaalota godina akka gurguddoo Shashamannee Dirreedawaa fa'a Hararfaa. Magaalota gurguddaa Jimmaa akka Jimmaa fa'aa kana keessatti yuunivarsiitiilee kolleejjiilee dhuunfaa keessatti maatiin maallaqa qabu lubbuu ilmaan isaanii waan barbaadaniif isaanis nagayaan ilmi kiyyan irraan ajjeefamu yookaan irraa du'ee osoo hin jenne nagayaan jiraachuudhaa fi ilma tasgabbiidhaan maatiin isaanii akka jiraatuuf humna qabanii godhan jechuudha. Ilmaan miskiinanii ammoo gartee dirree nageenya isaaniitiif mirkanii hin qabne yookaan ammoo eegumsa barbaachisu hin qabne
kesatu tiyefannon sabarat tiyefatevi wan oromo tani dalatani fkova ajefaman ija kenan argine jiretu wogota lama fi cira darbakar kesatti university bahar dar fi university gonder kesatti ilman oromo da malo sagale nuta ajrani video yoro isa warabani iyani lallaba turan arga turetu motumman nanno oromo ara kake se jiddu sene nagayni sani o kesu da butade university stile kambultu motumba federala ergate motumba federala itiga fatumma dirqama qabajechu motumma odo dirqama qabu ujollen tunin torban meqaf odo ku facee bosoro ke sosobulu bu odo ajjebam ilman urubola meqatamtu awala dabe meqatamtu ajjebame bosoro ke setti darbam ilman urumola duuti sani duru duwa sare ta dechu gati dabde ergitani jirtan arsi ke setti bale ke setti rege ke setti golle ref tijara ergame konkora tama satini du bakani refi sani ju kabaja dabe furani mati ti darbani mati ti gesange ju yoro kunni tawmo guja to kutu ante mit tor bank esit guyo ta meka kesit motuma policy magala sani ego so godini policy federala magala bar da ju so oidan godini beka itidi sani akka ilman oromo da hamilen cab hati ilman oromo da bosu isam godan jechu kana ilman oromo da kan barachu dabdentan kan gatte mutan novi ogumma baratani hawasa kesan lammi kesan biyetesan tajajilu dabdentan isin dugatti dektota isin dugatti hayottan isin biyitun fuldura abdatti hegere biyetanati abdin guddan mulanni ifan biyetin qabdu isin kanaf ija oromo tibi ija biyesani jamsra motumman shira kana gudajira ummanni oromo awolin kenna abbotin kenna ilman kesan university nanno gondari fi gojjami fi nanno bardariti akka hinergine yoke ergidantata ilman kesan dabudaf denteni biti ethiopia jedamtu sun halisin amma irrejertu hala yaddesara adunyan gutun wamta biyerakko biyesan kesigiru gabasan kirani dugugga sanyi turawata majira bolata ka kesekine motan ibata motan lakkamantu awala majira motumman danga isa kabachisu dakkare sif edo sif ta undendo si egu undendo nagenye ke taska si nagenye ke si etsu hindendo bulchisi ministerina no oromia da baratot oromo waliti qabani kuma torba ol kalakama gamana no amarati sinergina nutu edo sini goda warana sini goda kajaru soba kana umman oromo da fudachu kabuchu umman oromo university len haramaya university madawalabu university ambo university adama fifine university len nanno oromia kesigira lammi itonna hund kesunnesu university dendo university kesatu godinale oromia kesati oromma kana baballade bayin nanjira kana biyu ilman oromo da motumman butisi motumman nanno oromia das yo katatu tade ittiga patamumma lammi keti kuqamu qabdejju fakkenna yero geserefter akagari tigastetu tejju worri ti pellefi man goran ilman tigray ta uqofa nanno amara kesat university kesat yero ajefama lamsi bafate motumman nanno isaniyechu motumma federala ujinta wuran lammi tiya dirqama qabti qabanin barachu qaban nanno birakki negenye saniti waladin qamne nanno kiyekese barachu qaban kajiru tarkangi fudate university la nanno sankesi girawji motumma federala ujinta wuran qasa dirisani ilmat tigray akkatiti baratan goda nigira kana wani jana gine wanda gende jirletu garu ke nebre yo dufto ammo ka oromo ajjebame dugga senira tirawatame akka sare trefisa darbame fegam qapti doko ka kasu barbatuna duwa ilman oromo da ajjecha ilman oromo ratti rawatame san agenda san daibert go chuqaf soba era motumman federala abijidi ittiaran president ittiaran mumicha ministera obbo dammaqan fan hanga sadarka masara mumicha ministera kesa ifsa ejanno basani tv ethiopia documentary titala gutichu maqa oromo ballesuqa university ambo kesa baratoni dalatota amaratan butamani fudatamani demani gan dubisan esangal sobabega kijiba gutana gun me motumman abiji habasu me qamni biyesan bultajuru agenda sene esangeto kakkasitti walira fudani hafarsa kunjechu mali kanagochu barbadenge dubut doyman romorra kamutumma federalan dubanne ajjechal man romorra tole wordi biya ala jura kanafarsine kaisani shamarran butamte fudatamte tartejit gerani soban mati warra ilman ira ajjebame nanno amara ke safudani masara mumicha ministera fidani interview goda turanjechu kanaf
Jadi lami jerat itu juga kan. Ambil sini cuma tidak ada iman orang orang. Yo iman orang orang kacau dengan tangan. Kesat tu, walau tiba ini amma mau tu mau talaman judu di bibir sen kesat tiga kan di siasat dia macam kanan walau kata lubu iman orang orang. Acik ti, gati abda iman orang orang hundi. Acik ti rumah dia macam itu. Karena biaya negara kami tas gabi waran kami biaya ambil. Waligalte walau saya kajenno. Biaya umman ni fi mautum ma fi sirni juru. Iratti wale gale nagaya tasgabbi waran busin kesa. Umman ilman oromo ra furaniya chitan kuja chun. Itti gafatamu ma ilman oromo ra nabu fi. Itti gafatamu ma nabu da jeneti jada. Kala fi ilman oromo ra demu kabani itti yadu kaba mautum ma kamni mautum ma nando oromo ya sijichu rambani. Galatu wa msaide. Duga keti university diha oromiya arra wa laga kesa nando gimbi ra kanture kesa hi. Ijo len oso hin talafamin oso hin furatamin. Ijo len furatam tejenani. Drama gara-gara kadalaga turani hatta lejo len sumbak kesan buan. Ajil fama fi dambidolo kailam. Dambidolo ifama. University dambidolo. Oso namni mfurata minja chura. Oso namni tokole himbadini. University dambidolo irra ijo len furata mteje amte. Ololi sun sadarka gara-gara ati ijo len san bodara bahardari argan jarani bahardari irra lega finfinne ufajaran jarani. Hangaramu ijo len sun. Dachisi sente namni beku hinjiru olola garagara kan motumman ta ejeretin drama dalagwa kata ebeka maada hata uti garu yero ammalal biya naga kesati sangodan sun yero sun yero naga hati jo amma garu oso makale kesa warani jiru oso walitti ukasu njiru oso roketi walitti darbatu njiru ilman oromo oti miti ilman sabab sablambota abiralle fudani garas jema ajit ajirani warani makale na motum Mak kuni warana hindap batin, lola hindap batin, ukuasa hindap batin karena oso argu oso ukuasa hindap batin. Ijole karena fure garas ergunisa. Akanam to koti yo ilalu ani. Adunya itu aman si sudafi. Kuno warana hindap batijra. Tipelaf muatam tejerti. Karena vu adunya nubeka barumsa tidejerra kajeru. Garab roti nambo hat elafajeru yolale. Hatna bil bil injeru. Hatna internet injeru. Hatna nyan ni nando tigrasene bau injeru. Gazi magala sana kesa njiru, transportation akka durati tinjiru, kuni kan sigar si sumali, nandon tigra stability nisi akka njire, nagenji si akka njire, nagenji si kana bakati nebisu rafi, yoti kate jia jani furata, lugajur wali timu rafi jachula, yoti kate jia jani furata, akka sa yada kanamiti, waran nisani himejira, torna tunchara sanal, wugia wuna la bakam jere, nabichi, hika gara gara umana mlitike nurenda, kanavi, mali vi motum mankuni, Lal, ijolleti gray amma charra kana fakenya fti belle fi kufterti di belle fi tunando sambulchature ijolleti gray hanga manando biratti ramadun indanden malif ijollema onnambula oromo kun diba mugero hunda malif oromia ratti target godani antum man qama ardani biya bulchajiru jedu koni akke hinjire sigarsiza kuni rakolanada borulle iftanille biyatin tun fakenya amma dura mal godani University himbannu jadani angmoran egale kana chuda yero intane fi erate jadame tore ammo is acquired state of emergency balam bright dalate dit dabati jolle kana university sena jadan daba jolle university sena jechun kun mata isat hikani samali boda mo jolle kana re balan yoge durati police gate kevan caste jirta mat oromon refa lakau refa gabasu davi refa gurate awalu said dura caste jirta walla game akka galeni be nerako jollen ke sattu particularly nando fifnetit jollen dia wala oromiyarra lafti saba e fagote heddu akka rakataati drom be kamada kanavi oromon amalle dimma kana sirrit ilalun barbaachi sada akkuma salbatti ilma kanke high school if chisiste ka university basu fute overra irgite ref asa galfachu ref asa simachu dab qopawon barbaachi sada rabiti oromo onistan anjechu media len oromo le amonti godajiru hujina mar ojetajiru dursine rakkon kuna kantani rakko wal fakata ijolle kenet akke hindeddebine rakko wal fakata ku ijolle ken darra akka dabatu gochu da bakate oromo kana sirtu bachu ergedu e boda gabasu dura ergedu e boda refasani lakahu dura amma oso ijolle ku accide mani balan tokko ijolle tokko rengen ijolle kana hambisu da akkate kana man oromo fi motumma ani motumma qam ani motumma fi injeru fi biyasan bulchajirulle jala sarare hubachu qaba ittianse gafi lama qaban gafi lama ani sini qabu gafi ndura tokofa ijolle kun motumma kun ijolle kana dibe dirqi dan dema yoje yo haftana monu ditin gafa tamnu yoje tsarran ijolle kana mali ijolle kun
barumsa jaalala barumsa ilman qonnaan bulaati barumsaan maatii keenya jijjiirra jedhanii aman hedduun isaanii parsantii 95% ol yoo xiqqaatee jechuudha. Ijoolleen kuni carraa kana dhabanii garas yoo deeman lafa lubbuu ofiitiif rakkachaa waraanni yoom yookaa rookeettiin mooraa yuunivarsitii irratti bu'a jedha sammuu isaaniitiin xeexeqata yookiin ammoo xiinsammuun ijoollee kanaa bifa kamiin tasgabbaa'ee barachuu danda'a. Lafa akkanaa kana keessatti barachuun lafa waraanni jiru keessatti barachuun hangam ilma namaa barumsa qulqullina ta'e argachuu danda'a kan jedhu kana qofaa miti. Keessattuu maqalee yoo ilaallee maqalee jechuun hooggantoonni yuunivarsitii sanaa irra guddaan isaanii ijoollee Tigraay. Barsiisonni Tigraay, hayyoonni Tigraay kanneen yuunivarsitii kana keessa jiran yeroo ammaan tana osoo uummanni isaanii rakkoo kana keessa jiru bifa kamiin tasgabbaa'anii ijoollee kana barsiisuu danda'u mee itti fa'aa jalqabii? Baay'ee fayyaa ta'e tuqaa baay'ee gaggaarii irratti haasa'aa jirra. Ageessi kana tokko tokkoon hiiknee haasofne barattoonni keenya barattoonni Oromoo jechuudha. Ijoolleen Oromoo Oromiyaa keessa jiran akka hubatan, maatiin ijoollee akka hubatan, sabni Oromoos akka saba Oromootti dhimma kana hubatee tarkaanfii barbaachisuuf, dhiibbaa barbaachisu biyya keessatti geggeessuu akka inni danda'uu fi hiiknee dubbachuun keenya baay'ee barbaachisaadha. Takka wanta gara siyaasaatti hiikama. Gara wanta ala kanaa dubbatamu yookaan biyya keessaa dubbatamu hundumtuu siyaasa akkasii waan ta'eef, warra akkasii waan jaallataniif, warra akkasii waan jibbaniif, mootummaaf mormuu waan barbaadaniif kanatti hidhameetu dhugaan dubbii jirtu. Dubbiin jireenyaa, dubbiin seeftii, dubbiin sekiyuritii dagatama. Tokkoffaa irratti wanti ilaaluun irra jiru eegumsi jabaan isiniif godhamee barattu inni jedhu dubbii sobaati. Tokkoffaa mootummaan naannoo Oromiyaa, naannoo Amaaraaf, naannoo Tigraay keessatti seeftii ijoollee Oromoo duwwaa eeguudhaaf jurisdikshinii isaan qabu. Humnasaa yookaan atooritiitti naannoo biraa keessa dhaqee nagaa kabachiisuu qabu. Eeyyee maal jechuu danda'u isaan amma dhanni achitti hin kabachiifnu garuu mootummaa naannoo Amaaraa wajjin, mootummaa naannoo Tigraay wajjin hojjennee nagaa ijoollee kabachiisuu dandeenya ka jedhu haasa'uu danda'u. Inni immoo it is a failed proven fact. Yeroo darbeeyyuu gochuu hin dandeenye, yeroo haalli kanarra caalaa tasgabbaa'aa ture, yeroo haalli federaalizimii xinnoo haalli isaa nagaa ture, mootummaan naannoo hundumaa naannoo isaa geggeeffataa ture iyyuu gochuu dadhaban. Naannoo Amaaraa keessatti kan jalqaba ijoollee Oromoo ajjeese poolisii Amaaraaf loltuu Amaaraatu hin ta'in ijoollee barattoota Amaaraatu ijoollee barattoota Oromoo ajjeese. Isa booddee immoo loltoonni poolisiin naannoo Amaaraa fi liyyu haayiliin naannoo Amaaraa dhiyaatanii itti dabalamanii ijoollee Oromoo irratti dhiibbaa qaqqabsiisan. Eenyutu tiksa? Kan ajjeesus isaani? Kan hidhus isaani? Kan uggurus isaani? Eenyu kan nagaa kabachiisu? Mootummaan naannoo Oromiyaa ijoollee kana achi keessaa akka inni baasuuf iyyannaan meeqa ta'e, dhiibbaan meeqa geggeeffame, mootummaan naannoo Oromiyaa waa gochuu akka hin dandeenye, humna akka hin qabne, wa'ifiyyuu waa'ee kan hin baafne, lamnum yammaa irra bu'u, dhugaa dubbachuudhaaf waama tokkoofiyyuu dhimma kan hin baafne ta'anii argamaniiru yeroo sana. Utuu isaan ta'anii mootummaan naannoo Oromiyaa isaan ijoollee keenyattu dambidoolloodhaan uggurame jedhamanii biyyi Itoophiyaa miila tokkoon dhaabatti kan keenya utuu fooqiirraa gad darbatamanii warri kun uggurama, fuudhamanii, butamanii sokkanii jedhan hin duuneyyuu, hin madoofneyyuu, hin reebamneyyuu. Kan keenya garuu fayyaadhaan lubbuudhaan utuu fooqiirraa gad darbatamanii, kan keenya garuu utuu namni ilaalu dullaadhaaf cuubeedhaan waraanamanii qaxaqqaxamanii utuu ajjeefamanii. Namni waa tokko godhe jiru. Mootummaan federaalaa waa tokko goone. Mootummaan naannoo Oromiyaa useless waa tokko wanti isaan gargaaran jiru. Oromiyaafis hin ta'anii, diina loluufis hin ta'anii, isaan kan isaan danda'anii sanyiima isaanii ugguruu, sanyiima isaanii hidhuuf ajjeesuu malee wanti isaan buusan hin jiru. Ijoolleen keenya utuu ilaallu ija keenya duratti dirribaa gurmeessaa, deebisaa camadaa, namoota gara meeqaati? Gara nama 7 kan ajjeefame natti fakkaata. Namoota ijoollee waggaa 22 qaxaqqaxamanii shukkaadhaan waraanamanii mootummaan naannoo Amaaraa difeendi isaanii goone indiyaam dhaqee irratti dabalamee ijoollee Oromoo dormii 700 amma caccabsanitti daakanii balleessanii ijoollee Oromoo tuman. Kanaatii fi eegumsi jabaan isiniif godhamee inni jedhu kuni dubbii sobaa dhugaan tokko kan keessa hin jirre. Gochuuf iyyuu humna isaas hin qabanii, aboosaas hin qabanii, fedhasaas hin qabanii.
jarrikun waan barbaadan godhanii attamitti mootummaarra akka turan duwwaa irratti waan hojjetan malee akkamitti nagaa fi tasgabbii ijoollee Oromoo isifna waanta jiru ajandaa isaanii keessa jiru priyoritii isaaniis kanaan duras hin goone ammas gochuu hin danda'anii kanaan gowwomsuu hin danda'amu. Lammaffaa mayyuu mee hin danda'uu hajennu dhaqanii seeftii ijoollee kanaa eeganii barachuu hin danda'uu hajennu. Barataan tokko barachuudhaaf sammuu banamaadhaan qalbii banamaadhaan baratee dhuguma waan barate sana materialize godhee itti hubatee qormaatatti darbee eebbifamuudhaaf qorqalbiin kun nagaa ta'uunsa tasgabba'aa ta'uunsa walaba ta'uunsa baay'ee barbaachisaadha. Barumsa isa sammuu baay'ee intellectual ability capability barbaadu mitiiti hojii xinnoo tokko hojjechuudhaaf qalbii keenya miyyoo si miidhee hammam hojjechuu dadhabde hojii sana. Kana beekuutu irra jira. Waama xinnoo yoo namni tokko siin jedhee hojii tokko irratti waatu hojjettu namni waa siin jedhee hammam qalbii kee miidhee fuuli functional amma ta'uu akka dadhabnu namni hundinuu beeka. Attamittiin barataan kumi meeqaa eegumsa miliitarii jalatti ba'ee jalee barumsa dhugaa barachuu danda'a. Don't take the risk. A risk ijoolleen Oromoo yoo lubbuun jiraatte barattee nama taata. Yoo barattee nama taata haadha keef abbaa keeshee sangaa tokko gurguranii si barsiifatanii fi bu'aa buufta. Yoo at least lubbuun jiraatte barumsi yoo hafe abbaa kee qonnaa gargaarta. Aramuu gargaarta. Qotuu gargaarta. Jiraattee lubbuudhaan abbaa keetiif yookaan ilma tokko taataati. Intala tokko taati isheen. Yoo lubbuun oolte abbaa keef taata. Yoo lubbuun oolte haadha keef taata. Yoo lubbuun jiraattetu saba keef taata. Kanaaf riskii du'a barnootaadhaan riskii du'aa fudhachuun ijoolleen Oromoo naannoo Tigraay naannoo Amaaraa keessa dhaquun kara kamiin iyyuu hin deeggaramu. Yoo dhibee dhabe ijoolleen Oromoo naannoo saba xiqqaa keessa yuunivarsiitii jiran yoo jiraate lafa tasgabbii hin jiru. Saba Oromoofis warra kabaja qaban bira yoo deeman inni waan tokko. Garuu naannoon Tigraay fi naannoon Amaaraa they have proven time and time again keessa deddeebi'anii saba Oromoof kabaja akka hin qabne Tigraay TPLF saba Oromoof kabaja akka hin qabne Amaaroonni Amaaraa illit. Inda naftanyaas saba Oromoof kabaja akka hin qabne lubbuu Oromoof kabaja akka hin qabne keessa deddeebanii proof godhaniiru. Kanaatiif ijoolleen Oromoo of eeggachuu qabu. Kan biraani maaliif kana godhu jarri kun kaleessa yoo yuunivarsiitii banuu didanii rakkisaa turan maaliif ijoolleen mana barumsaa yoo dhatte yuunivarsiitii yoo dhattee walitti qabamte achi keessatti ijaaramte achi keessatti walagartee maree gaggeeffattee tarsiimoo baafattee ammas yuunivarsiitii keessaa mormiin ka'u yeroo hundumaa seenaa Itoophiyaa keessatti mormii gurguddaan hundinuu yuunivarsiitii keessaa ka'e. Akkan isaan kaleessa banuu didaniif barattoonni kun naannoo isaaniitti ugguramanii jiru yuunivarsiitii yoo dhufan garuu iddoo walaba ta'ee fi dirree walaba ta'ee argatanii siyaasa keessatti tolchuu siyaasa keessatti oofu jedhaniitu gargar dhoowwan. All of the sudden ariifatanii barattoota kana ariitiidhaan gara yuunivarsiitiitti deebisuun maaliif barbaachise? Let me tell you this. Amala Dr. Abiy yookaan Koloneel Abiy irraa kan nuti beennu yeroo hundumaa utuu abiddi qabatuutu akka wanta abiddi hin jirree ala kanaa makiinaa oofa. Abaaboo bishaan dhusiisa. Maal agarsiisuudhaaf? Isa keessaa abiddi qabataa jiru biyya lafaatiif uummata Itoophiyaatti hin goomsu nagaan ta'eera tasgabbaa'eera waamta illee kontiroolii jala jira rakkoon tokko hin jiru isa jedhu fakkeessuudhaaf kana barbaadu. Ammas akkuma yeroo geessin sira jette addunyaatti maal agarsiisuu barbaadu kunoo ijoolleen naannoo Oromiyaa barattoonni hundinuu baratanii iddoo adda addaa deemaa jiru nagaan bu'eera kunoo Tigraayitti manni barumsaa Maqalee keessaa manni barumsaa banameera to'adhee nagaa buuseera tasgabbaa'a rakkoon hin jiru naannoo Itoophiyaa kana gaanfa Afrikaa kana to'adheera rakkoon hin jiru isa jedhu mul'isu duwwaa jechaafitu lubbuu. Ijoollee Oromoo kuma meeqaa aarsaa kaffaluuf deema maaloodhaa fi maqaa isaatiif ulfina isaatiif taayitaa isaatiif ijoolleen Oromoo kanaaf qabdii ta'uun irra hin jiru qabdii godhatee lubbuu isaanii qabdii achi kaa'ee itti taphachuuf deema lammaffaa wanti yaaduun irra jiru naannoon Tigraay akkuma isin jettan lolaa balaa guddaa keessa jiru ijoollee Oromoo fi sanyii adda biraa fuutee Maqalee keessatti yoo natte jarri kun isaanumaan iyyuu fudhatanii hoosteejii yoo godhate TPLF amma baqataa jiru kun haqeens barattoota kana 100 guuree. Akka warra Naayijeeriyaa keessaa barattoota dhaqee guuru kana maal jedhamu isaan maqaa isaa hin argamu. Bokkuu Haraam ijoollee barattoota 100, 200, 300 fuudhanii caaqqaatti galchanii ijoollee Oromoo fuudhanii leverageii godhachuudhaaf qabdii godhatanii mootummaa negotiationitti fiduudhaaf yoo ammaaranii sokkan maaltu beeka ijoolleen Oromoo maal amananii naqu naannoo Tigraay. Naannoo Amaaraa kaleessa isaan ajjeese maal amananii naqu dhaquun irra hin jiru. Gaaffii kee isan tana gaafatte ittiin deebi'a. Dirqamaan deemaa hin deemtan taanaan carraan keessa hin gubata yoo jedhanii ijoolleen kun maal godhu?
Dugaadu bachu da vyo nongese. Ma wanta ko gachu ndandani jolen kun. Wanta sang gachu ndandani motumana no oromia rati iba umani. Motumana kun akasani fonchot. Motumana kun iba akasani fgoru gachu isa jel kabati. Motumana yo kana goru didegaru wanta kongoru. Silasi wabusanjiru. Silasi wafayedanjiru motumana dadabada. Motumana no oromia rondu man. Malasa jelatis enyu jelatis motumana dadabada. Chalu majel ya bambar bade. Puppet sifur echira kaate imma tibo male motumma wa hojjete wa busumiti silas baratonni kun motumma nanno romia caffe romia force godani isani fakkojjetan nanno romia ke takramada mani ibba gochul yo hafe garu filmati jolle kana ba eninjur filmati ba eninjur maltu jira lubbu saniti fi barnota giddut filachu da jechuda kanafi akuma lamma jede psychological aspect isayadu nurajira warana jalajta ani nanno abarat roketinu tudarbatamu tigrayt motumman federala utu bombardment meka geggesu aeroplani da dufetu gattumu warisun mo warri makale warri tipel fumo bahr darate tu roketi darbatani qorqal bette mitin baratu jollen psychological impact ni baratto tarat qabu gudda kanati fi directioni kamin yola leju barattoni oromo oromia ke sabani idoto kuda kuni recommended intau amma yu jabesneti mormina nan motumman federala jiro finjeru yo jirate warri nanno oromia jirani kana forsi goda jirani ijollen nanno akaturan godu tu jirani ifa mana goda nan neresse galatomi ittafaq abtilebe baredo fi bia bifa si ayna kabuni kaste dugadu bachu fi wahiddu qabtilena ma amira namana matuku akatana tin kafte dugalatomi da said garake tin debia atis yada ittafan kase kan arratti wanti dabaltu jirate fi dubin tuni fakenya fi wanto kwakana tutu wanti barbadu motumma wanti jaraju e gumse cima isini gone jira jechu kum madani datu nagenya kanjira sigarsisa kanaf qabtile kan ni fi kana qabata wal fakatetin ittidabaliti yada kan keme hawas kenu dagesisi galatomi itafan qabti wane du aka garati kase jira wanti an jechu barbadu to komali da fakenna tuku fakenna kasu barbadeti fakenna motumma lokan bulchinsi bijeta kabulchu lammi isati hagam takka akukam hagam takka lammi isati fidinna fi jalala lubbu namni imasani du kabu kajeru amma lammi ethiopia ke sijuru fi qamni bulchisa motumma nanno romialle operationin in dagain amma de gadda magala jide ke sekto operation jama ke tamatu yechu lammi sababa lola gondari wal qabate ummata falasha israel magala ethiopia ke sa mosarin operation chaba jaba gode lammi woni sani gibbe shala chike sa gurtani jira bor falasha yechu mali nanno sani gurtani loili nanno ni ge famaju nanno ummani kujira yechu lammi sani di biye kamilla ka ani yechu woci me mallaka me ka kanakani lubbu di mali sani ka siti gurta jira yechu ke negaru mal goda siyasa itti negadu jecha biye kas gabbota yitti jeda dunya masibachu biye takabesu na fakesu na ilman lubbu ilman romoti kumara tabachu worra barbadu jechu ilman romo fudani nanno gondreti negani makaleti negani ilman romo da yero nanno sadakana kare itafani su yale sen kor bokoram sen ti pelleti gondu da garanti jurun jur nanno amara kesetti rakkon umamu jaba fi cimatu jira lolli akabi yer lolli oke tumura mit negi nayer adunya ramo ay lola ti fitu fitu negi united nation motmoni dilla dunya gudu jechu malif kana jechu ran danisan qamni nanno tigray kesa hidate socho kakuma dibala ma fi shantama olisu tokkiti rasa sake ikatenjuru hoggansi qasan worati pellefi kun hundi isa akuma gatati kun garbade ya kun bakka juru juru bakka juru juru jachu gafa jeratana hunda bojian yo kararga kenetan serati diesan operation garagara wani nanno sake sake nadenye busa kun amata tokkovi tokkolu ju fudachu mala karab nanno kana kesa nagenyi ilma oromo tv nagenyi baratoto oromo tv taw hinjira jenne hina manulle hiyanulle hinfudanulle kajedu yada kabayechu kana ratti wanti andabarachu dabarata kenu barbadu tokko ilma oromo biye kesa gitan kabijala wanni sinu bachu barbadan qabda tokko malida ilma oromo kumata mota lakka wama university oromia kesa kuma meko dibata mota lakka moso qamnu fudani gondari gojjami makale tergun qabti tokko mali kasi ka kasu barbadu tokko fa sena biye tokka kesa sena biye ti tokka jenam tu kesa ti baratonni ilman oromo da jijjirama biye ti san kesa ti jijjirama siyasa fidu kesa ti shora le qabi shora olala qabajju zaman yero hayle fidan faturanis doktor marara faturanis yero hayle silase ti pinchila university kesa ti kan kasa tur ilman oromo ti barat
cuma sedar kisah kau semua itu. Beramalnya, berkurasa kumala mafrabur, yang master plan ini yang kedua, beratua tu orang itu, fikir aku dah kena kasih, jijir aku kena hundah fikir itu. Isan abu rendah itu, kapso abu rendah itu. Hari ilman orang mau abu dani, nan orang yang kesah, basu jecan, soda ilman orang mau rakaman. Ibu teman aku mawan kamnya, konfidensi wan kamnya, ilman orang mau abu. Fudani akadinat warabe siyanya tu binen siyanya tu jalani ofira aruqa girani yetu kanu mandoro moda sirriti betani hubachu da qabdani yetu hala ilmaro robo kuma torba university ango university magis ilubago dambidollo aramaya adama arsi university jetu university la kanin keso katanta ilmaro robo kuma torba biyesan hagam takajjiru dandan umma ta salidif saba salidif bu hagam takabusu dandan kay kesi jirata Orang buat arsi yang wala kerja, isap barang itu ummat alam misa bijasa kesihiran itu. Negara jiran dua cila kerap kau duduk apa kata ni? Dua tiga lukam ummat orang mau kesan bakat. Dalam rasa tanah kata rutan isap jasufu, yo kawaran numpa waran alam lekut rutan, yo kerap kau wajib lekut ribu ini umma mutan. Esok tiba kata orang mau happy nuntu lagi nak kita ni tadi. Maksudnya negara kita ulama sah, akal masih tidak lupa. Yo kadang dokter tadi debu kadang ni kata dok sendiri kerana mati satu kali debu kerja itu. Apa tu kau lupa tak? Ada tu kau kapan? Siapa tu kau kapan? Unmat tu kau itu. Harap kurang kentahan jeccha. Umar siasa tempat curang jeccha. Ilmar orang mau university hundek esam orang ini keragani. Ka sabab sabab lemu tak keragara ammo. Orang meja kesam butani ke orang meja ammo orang meja kesam siasa itu. Tuk kau tofta kerana apa kita mani? Lama tofta ref sinjer siasa itin dal dalat curang jeccha. Siasa buah siasa curang jeccha. Mumitji ministera sato udi sirni amna biye mulcha duruku gola jetu. Fakenda kurada. Motumman kura malesin tima jira daga. Motumman kura ango isa tijere lubbu ilman oromo tiri maka ilman oromo na motumman kura isa kura jetu. Lala. Rako bura yunut umami ilman oromo di kensini yadata. Sabah gamo mo sabah gamo rati jetu. Rako san adda durumma nanka ume mumitji ministera di warra amma Zegnet politika lelisan beranulah gambar itu. Rakon kalau menurut saya ini adalah sentimeter itu. Rakon buran itu mana? Buran itu nas punya fikir negara. Hub rakon cipta mana? Karena buraya itu umumnya hubna polisi nanu orang macam orang intan. Hubna polisi federal apa galak fikir negara orang intan. Garu asal orang nak digigit cula. Fokus jalan rakon yang jalan. Apa umat ni sejajar garu? Umat ni sejajar tu. Tofta ini kata. Kumando dabu ni kesa ya melala. Dabu ni kesa kumando mango tu. Rakko duriye kilasi tiga nani. Duriye taksi untuk tabagala di sini dah. Rakko nando sendiri. Gaga masan umte. Orang mau akak bini sakti. Media di sini rakti wal derbe. Maru maru rakti wal derbe. Orang mau kerfuk kisah dokumentari ada dah tidak lagi nih. Gaga amas siasa. Orang mau kesakti umuran. Toko akak jalan mau. Naga tu kon. Simbina lama itu. Lama tak. Asa ama. Jerusalem orang yang bercakap ini asal orang timbulan macam nak dia buka anggota orang mati kerana kerja lupa ilman orang mati di maka ilman orang mati resmi nama Umar atau bercakap ini ikut orang asal ini fikir kusapi dalam sejarah dia tu legal tak kami ikut polis umur polis orang yang tulintar polis magalah jadi negara isan ini tulintar ikut operasi ini kisah nak orang nampi syaitan agak jasu orang komando bercakap fikir dia ikut kerana amalnya mati makul lupa ilman orang mati Umar atau bercakap ini Umar atau bercakap dia ilmi orang mau toko duh kamu, gati ilman orang motif nudi lubu isatin workin ucala ilman orang mau lubu ilman orang mau toko workin ucala rujukku, lubu ilman orang mau garu sir nak kerabi, mau tumbuh kerana gati lubu sarehan kati, lubu lukuan kati, ilman orang mau nak melar, ke universiti mereka kemudian tato itu, hina kesa bahasa ni kejasan jalan ni, warna tuhan mu sehera mohonnya nama kamu sir ni pun dah lagi, video lagi lebar, warna tuhan mu mau tumbuh jalan jalan, cara apa bumbu, tapi ini tu. Gabasa ni adjesa jiran. Darbani binasa torabesa tikenna jiran itu. Ummat orang macam mana? Ikesuf. Kumara siasa si galah amma. Walau siapa nak nak tanya mau lelaki sekul. Di dargabuat orang macam mana? Kerat tiupitan. Erohitan kambi jarian kan. Tumen kawet pisan hamilin absen. Wambar aku tanya zaman. Marbulu kawan. Dargabuat orang macam mana? Alwat alwat sekul. Apa kerja orang yang kesakti? Sebelum masa kanan, jabatan, barat, kajabat, umma barat sini, umma tasan terjadi le, kami akan sudah lama berat terjadi itu. Hari ini orang kesi, atau university macam mana sih kan, warana sih kesinggalan, kilasi atau diri orang yang semua
barnoota barachuudhaan waaqayyo barachuudhaan nama namni tokko barnoota barachuudhaaf sammuun isaa tasgabbii kana daraktilii dirree waraanaa dhaqee jechuun malee dirree loraanaa dhaqee harka qullaa deemee du'u jechuun malee wanni as eegee lubbuu teessi baraara ka jedhamu hin jiru jechuudha. Odoo mootummaan Itoophiyaa lubbuu ilmaa isaanii ka eegu taate lubbuun ilmaan Oromoo dhaa deeggatta Beenishaangul keessatti akka takkatti konkolaataa irraa buusanii ilmaan Oromoo afurtanii soddomii wayii fixan. Mootumma silaa mootummaan lubbuu ilmaan namaa eeguu bakka hundatti namni akkanatti dhufa. Dabbii keessatti namni bakka takkatti akkanatti dhufu baasanii irratti raawwatame hawwa lama. Never ever. Kanaaf gaafatti kun fudhatama qabu. Hawwolii keenya abboolii keenya jaarsolii biyya abbootiin gadaa Oromoodha. Lubbuun ilma Oromoodha. Akkuma fakkeenya biyyoota biraa reeksisanii kaasuuf jaalatti gatiitti kennitanii lammiilee keessan, ilmaan keessan, obboleeyyan keessan, haadha teessan akka isiin hin boonneef, akka isiin gartee gadadoo keessa seennaaf ammumaan eega waa badanii ani badeen osoo hin taane odoo godhuu baanne odoo asumatti kennee osoo hin jenne ammuma dhaabaatii yoo akka danda'amu taate akka deeftan itti afaan ibsuuf yaalatti dhugaadhaaf naannoleen ollaa keenya ta'an kan uummata Oromoo wajjin nagaa qaban kan gartee ilmaan Oromoo dhaan gammaa rakkoo tokko irra hin gahin ollaawwan godina naannolee Itoophiyaa keessa saawuzii kana keessa hin jiranii naannoo Sumaalee haa ta'uutii Affaar haa ta'uutii naannolee hedduutu jira jechuudha. Yoo akka mara dadhabamu taate yoo akka mara filannoo muka dhabamu taate akka garas deeman irratti hojjechuu dha malee. Sa'aade amma nutu eegmaa cimaa isinii goona jedhu kuni erga ijoolleen kun achi galtee waadaa kana galmaan gahu wabiin tokkoolleen hin jiru. Kana ammoo ijoolleen achi naqanii addunyaatti viidiyoo waraabanii akkuma har'a OBN jiruu isaanii keessatti maqalee keessa seenanii yeroo isaanii niiwsii dalagan hin dhageenye. OBN osoo EBC hin jiruu isaanii keessatti dhimma mootummaa federaalaa yeroo isaan gabaasan hin dhageenye. Amma ammoo maqalee keessa deemanii gabaasa godhaa jiru. Kanaaf miidiyaa sanaan ammas uummata Oromoo gurra duuchuudhaaf, addunyaa gurra duuchuudhaaf waan hin goone akkuma ammatu jettee eegmaa gochuu hin dandeenye. Silaa ilmaan Oromoodhaa Bishaangul keessatti ati fakkeenyaaf amma jiraatee jechuudha. Qaabatamaan garuu isaanii humni addaa isaanii gadi fuudhee manaa fuudheetiin ajjeesaa osoo jiru osoo agarru. Poolisnis eegu isa kami? Kan mana hidhaas fuudhees ajjeesaa jiru isa kami? Yoo yuunivarsiitii namaa keessas si argate, yoo ganda namaatti si dhaquu dandeettu takka illee hin jirudha. Kanaaf Oromoon dhimma kana sirriitti hubatee ilmaan ofii jechuudha. Badii tokkotti osoo achi hin deemne, rakkoo tokkotti osoo hin seenne, ilma keetiif teettee dhiiga booyyuu osoo hin taane, boru ammoo sagalee nuu ta'a, nama sagalee nuu ta'u dhabne osoo hin jenne qonnaan bulaan Oromoo. Abbaan barataa Oromoo har'a ilma isaa mana isaatti hanbifachuudha. Garuu mana isaatti hanbifachuun osoo rikoomendeeshinii isaanii hin kennine an dura carraa dura isiniif kenna. Yeroo kana keessatti maaliif sagantaa kana irratti sa'aatiin tokko jala geenyee jirra akka wanti kun hin dheerani sa'aatii tokkoon fixuu barbaanna. Wanti ta'uu qabu maaliif uummanni Oromoo dubbii kana sirriitti hubachuudhaan waa hedduu kaastanii jirtanii wanti hafee hin jiru jechuu hin danda'amu garuu waan ka'uu qabu kaastanii jirtan. Uummanni Oromoo. Mootummaan illee miidiyaa kana ni dhaggeeffata. Carraa kana ni dhagaa. Waan nuti jennu kan ammoo dhibbaa dhibbatti akka dhugaa taates ni beekan. Mootummaan biyya anatu bulchaa jira jedhee aangoo irra taa'e kun barattoonni Oromoodhaa kanneen carraan kun isaan mudate. Deebi'aniitiin yuunivarsiitii dhuunfaa keessatti kolleejii dhuunfaa barachuudhaaf humna hin qaban. Kan dura ijoollee Oromoo hanga taqqatiin iskoolaarshippii kennaatiin barsiisaa ture dinquu biyyarraa baasanii ari'anii jiran. Barumsa isaatiif kan murteessaan barataadha. Barataan sun aan hin deemu lubbuu kiyyannaaf caala. Hiyyoommadhee jiraachuu wayyaa osoo argu du'ee dhaqeetiin du'u irra jedhee kan ofirratti murteessu dhugaa harkaa kan qabu waa hunda harkaa qabu barataa kana. Probably mootummaan kunis wanti tokko ittiin Oromoo wanti an state abdiin uummanni Oromoo qabaachuu qabu karaa kamiin utaanaan jechuudha. Mootummaan idmee likkii jiraatu hin jiru. Mootummaan kun mootummaa kirkireedha. Mootummaa qarree irra jirudha. Ni jira fakkaata malee keessi isaa hin jiru. Filannoo dimokiraatawaa filannoo wal dorgommiin keessa jirutti yoo achi deeme akka hin filatamne ni beeka Oromiyaa keessatti akka kufu. Kanaaf mootummaan isa boodaan dhufu yookiin ammoo paarlaamaan itti aanu kuni yoo hanguma tokko parsantii 55% mormitootaaf isaaniiyyuu kan qabatu taanaaniin mootummaa kana dirqisiisee barattoota kana carraa barnootaaf dura ni kennaaf shakkii hin qabu kanaan. Garuu mootummaan kun waan san godhaan gaafii biraa akkuma ta'etti jechuudha. Kanaaf mee ijoolleen kun. Hireen keenya ka barumsaa asitti dukkanaayaa jechuu osoo hin taane jechuudha. Carraan of dura waa hundumaa hiree namaa rabbitu harkaa qaba. I believe in this. Hiree namaa
Rabbi torka qaba waan nurra ga ni beyna sanunda ke sada barre hadda bakka jiru kana kan dubannuf ni beekna hireen nama harka motumma akkar kan jirre tokkon tokkon nama ichun kanaf me ummata maal damtu carraadu maajni kenna asuman damne saganta kan oli galche saati wan derate ichun kanaf ummata oromotif sayid sirran e galam ummata oromotif umman oromo maal godu qaba jitta yaade duma motummanis baratton oromo le maal godu qaba hawasni oromo yokin ammo Warroni college unfa kaban university unfa le kaban carra kana fayede mudan mal godu kabani jettetin yada said sirrani galam galatomi yerongese egaka akuma bekamu university unfa ilman oromoda namonne duri kabani documentary le hedu media falatin ilman oromo university ilman oromo kabenya abuti kabenya oromo katerati galaga turon wori sirrani fanya kana le lisanibi sirna ma bijetti kana galajran abadi kabenya oromo da bil sanje tura hagam takka kalma oromo san barsha tura wagarra bil san barsha data ke naturan du bacha tura ni matura ni maro oromo chiti barani isan ni ragaba ajra ni kala bijeti san furmani jiru tok yo ka ugatti motumma kun negenya duga san barbaruta yo ugatti demokrasi duga san ka barbaruta yo ugatti walqitumma duga san ti motumma bi sirni ku ka amanuta de duga du bacha yo ka yada tanta dilala ya oromo dam damero ka gondari timide khagaba gatte imbotin ke nagarani ilman oromo abotin gada nanno bar darqa jalal akasi sam debisu na yitu jalal akasi sam debisu na hala dure to komale tasgabbi siyasa de qomin sabi je san ke sejuru kontrol gonu dando qamutu majuru ga baba kisi kala gonu la motumma furmani ni kabu takka dirre siyasa ipise kala baldisu abboti gada oromo kabaju hidam tota siyasa unta hida basu jarmota siyasa oromoti ni kabu ke sar kana kachu dorsizu dabe wali galte bi yole sa wali galte wal be ko hayotan university ke sabaratan abboti gada jarsoli biya wulti yani biya kana ke sati jalle wal fitne duga bolle takati wal chafakne wala walle kunum basu kanu basu jalala kanu basu dokumara kanu basu biya sini nagaf tas gabbi le yoka jani nagenye ti amalani ka kono gonan tade kun formata wa formata ka tudon do formani ya mafara mo duga barata university kuma torba ulman ro mo rayo poliga tadi to kuma torba mo yero takati motum masun aside ma jere ariu ni mir galle ka bulle ndan dulle formata dirki dan formata kaabi ak isan university le nanno isani tolut yo kan nanno ro ya kesa to kan nanno le barbadan ka guta ka guta da yani si kanani dola masani guta ta afaro guta somaleo guta dabubio guta kana kesa university to kosi gaye tan kana kesa kana motumma qarra kala kala yo kasi wali gal tani to kuma da afan takka kadubatan tadan barato da oromo university amar gatani de magitan formata argatan je ya da yitu kana ratti ammo beton ni di hayotta oromo da kan gatte sadarka itiga fatamma sadarka motumma gurgu de rajanis akka kullu ujidu buju siyasati mi barno de yitun siyasati mi kun bilsegna kun motinu kafo yo kara motinu abao ka babao mi kun lubbu ilma oromo ti lubbu ilma oromo rati namu gara walati jabatan le jeda yadu kara furma anti kun ufu danda inni dumati ki kabra ammo motumma kun hundi ke sera kuma beta motumma kufati disa garmale ari bacha juru motumma amantumma adunya ra dabe ka adunya gutu kubati qabde ka garte maqawarra nobeli negenya adunya da tikes balles ka isan europan gutu ti dallaran ittisal fatan ittikal fatan wanta ef motumma kun gama dinagdetin biyettisan mi ajira kalabiyu gama wasati gama siyasati biyesan jeqa jira mela yero gese wanta kun bachu barbada umarati yechu melu kadu bat biyesan kesati negenyi tasgabrin akil man romo jidu tilebuuna jawar mamad ari ne boti kada romo jin gode kasu barbada wanta na yero hunde bira darbum barbada yechu ilman romo ra wal waran qaba wala jaso qaman kajedu abba gara bayena sambato jin taudan woran nek kalagal hunda negenyi tasgabbin bi sirra takabu je kami sukura kan dufne namni tin ale dura dubate dubin galtebi wan kan hunda irati odo hojje to arra duga setabe duga sa halani haqa isa sa proisani hada qaliti de darbansan jadatun barbaci sana yoro hunda yitu inni lamma ta ganka su barban jawar mamad mumichi ministera ku akabi jetana rakko kudu mumichi ministera ku dubate ma tro yitu durse ti pellefin makalati galte akkarako kara untu sirri ti dibatoro yechu
mo warri dini olla kenak bijonak Egypt bijonak Sudan rakko nagenya kenak esen nu dekkar sisani nu la fisani acci boda bijitun bijon kunni nutti bayetamu demande nama jara dura bu'e dubbe wa yirala gabbaye satuti wanti inara dubbe ka Sudan taajir danga senani lafa iskol kilometri adam gaw lafa sali abi lafa misoma gurguddo to atani jira kala BBC fi mi jara dunya gutu wanga basikku abi jarra jara tana wajin deme wallolu dendo nama danga sa exsu nagenya barato ta isu danda harba nagenya jokomi sa bijake ke sat umte energy kabdu humne kabdu hunda turatte fitatte biyota hanga bunyanti da tani jira kala wajin walitti bo jara ja do abi jara mali rakko umam be ganyachu kana wal qabata ammo wannan dubarratti sini da mulman oromoda ilman oromo sababa bilsigna oromoda dum tani be sababa walitti buin salala walitti buin bilsigna oromo tidi amara jidduju sababa wal qabata beka barattota wal qabata beka ummata ji biya wal qabata sababa jarra sidima siyasa ji dum farratti an gorratti wallabani yo kan daga wal radar batani ala adawi sunnati unitary barbada ay federalism ila odo jarani as jiddu telun kuran nanno sani do jergan sindi sani be sababa PP bilsigna yusifikan sababa oromo le oromo ma akuma jurutite oromo ma akuma jurutite sababa jara tara dum mudem tani jardi tu dammo wali sirna natanya le sukun jara tana wali sufin jemani la fagarte sermale qabatan kun jecha ture iristin nas malisalle qabso iristi tu goda ma juru jenne dubanne harda qabso oromo da wara colonel dammaqa ba obe colonel dammaqa ba qabso qero hi qaredi dalma oromo tin wara kaleti pelle fite hi dabedu harre milisha sanogara lafa raya tv lafa walqait qabatan jechu lafa tana mo qabanne mormina male gadifne mormin jenno jero qabatani harda wara pp bisigna oromo tin wara tibuinsa haba kesa sira jiran jechu wari harda lafa nama deme werari qabate kun boramo civil la kadu qarran ketle qarra kadakate be ku qabdalechu akaseratti okay hirira basagira siyasati nagadachagira harra ilman oromo wallo kafan oromo dubbat nanno mara kesinjiru geographically yechu nanno sosila oromo gira denu qabdemiji garu biye ketke sigira biyinu sami chalaba gira denne gejesinu injiru garu ummanisu ada isa sena isa duna bi afarisa nanno jurutti barachu qaba kajedame jedame taaji ummanigu ummanni oromo wallo tv amma raya qombo walqay jennu bamaanetaachin je tokko tanjiru kijiba political siyasa jerdi oftu male woni ta kanjiru jerdi ka gegesa jirtu sami chalabati woni tibuis hamatu de magda gaajin kun kan denu serafi heera bijetiti qoba de de jirtu referendumi kana ko ka murtesu commissioni dabata jira mumi tibu sera ga jennu jani bersin ta jennu wori angota motumma masrake sigira abadan sinta genu jadani ni ibsa pegi sarat matasa jara ga jirechu hagam takka munitse yunu ministeratu fotan hagam takka qaba bijabulta yunu tu fotan hagam takka demo jabenya bitu kuma sani qaban noga sisa jani kana yechu barbada dumaratti akarman addani sini ba sini derese nofkolta galatomi said qabti bareda takkaaste qabti sana ittafani si yade sasana wolin dabale akka yade sakan tumurana kenu barbada ittafaka amma sa'adwa kase ture qabti sa'ar kase kesetti yero amantana angonni motumma kesettu worra pp nanno amara ra bakka boniti ni jiratani hegga mangiste ndon qoshasha no hanga jedu ministeri galida fi wani ni jede wan nama qanye qanyida an eddo sanataani biya hawasa sabasa sora sadetami afruk abdu bulcha yegebuchin nay gumruk minister namiche yedamu wadinni barres sadagar rejira torba debrekesa gadun wadinni barres agar rejira president nanno amara rakanture wadinni barres argine jira bilsigna nanno amara kanjuru ka akamata yedam parallel namiche jiru wadinni je agar rejira kana hunda namni argu akuma enni jede sai da kuma jede amma nanno gonder ke satu kin lafa tigra irra lafa qabatan kana lafa qabatan kana totally namna bulchajiru colonel cha gonder akate be kama da already jari lafa hunde qabatte even alaba fajile gara gara jirterti tikko isi dubannan jechu amma ijollem baratoni ken kun qabdi akata ufde man gafin qabu qabdi godani bilsigna oromo dawan jari guni bilsigna namara jettu dana ijolle kana abdi godani fedan barbadan duddadu bagare galchani state humara geseni tilafa qochi zu dando enyu namisan dakka bunjuru akamma kijiban kanamiji
dubbin akamma voltani tv 11 irratti kallatti undan irradulan motumma ertra motumma somalia gonderi amara vi yokin afari ndabalate sabab salmotan irradulan kanamiti guyasana dubbin amtu da kanaf kan honda wulid dabalte me atis yada kan ke kan duma nufkenni Why Baratota Ergani Walit Gudum Febo Day? Why were a PP cannot no she Satamarumat Fidekana to Katam Brother Tin Colaba? Ila, why Baratota Kenyai? Dubin Kuni, Dubi Baye Ibada, Dubi Baratoni Kenyas, Martinis, Aban, Hati, Obolan, Tae, Walim Mariate, Ugmanubasa. Mucaako of jala baase ergu mucaan sangato ko gurgure yoka wan kab du gurgurte haati quran laga chorte gurgurte tim barsifat araqe baafte farso baafte tim barsifat mucaat dadde wagga 18 darbe kana itrakkatte guddifat ergite har kanamaati har kadinaat duufi kuni maatin ta e haas u barbaaj Oromon du'u nuffine, hidamu nuffine, shororka'u nuffine. Umman Oromo gadita'e, samni maatin ijoolleen keessan baratani asisini ga'an. Teessani mari'achuun baay'ee barbaachisaadha. Ilma koo dhabuudhaaf, abuumo baratee nama naa ta'u gidduutti, isa kam gidduutti filadha jettanii teessani ilaaluun keessan baay'ee barbaachisaadha. Nu wantu nu argum barban ni amma ayyon kambran tu bosu argum barban abban kambran ilmako tokicha ko jede tu ni bo argum barban hati ilmat rakkate dafkite kunun sa guddan guddifatte akashen abdu him barban motumma kana politika sarrat imman kamnu yo motumma jiratis bades why samit amma lubbu kuma taman Lubbu Iban is a du'ajuru lubbu oromodu wahasa ajir. Abon niko, hat on niko. Ijolle kesan ujin tawal marisisati. Mati kesan if wanta umustesa. Nugorsinu isinila nugorsa duwal. Isin im namiti, ibbasan latifin namiti. Muchanko uguma lubbu na ola nanno amara yodak. Nanno tigre yodak muchanko na ola. Manasa kesa tu du'ajira. In nisinega. Sin ega sintiksa in sifantiksa in nijet esobajru kuni isuma sijalatta jesajru da magala ke kesat it is the same military it is the same police humna policy humna lotu isuma mandara kesat jolle kesan jesajru isuma magala to kesan kesat jolle afurshan walit rashanajru isuma tum mo sin ega sin jedajru hammam amantakan amma yo agartan miti nanno orom nanno amara ke sadak ani barachu nanno orom yaket finfinne ke setti jolle noromo ofan oromo yu hasawun dandaanam gruppi attaki godutu ilman oromo yo oda ka atani deman alaba yo tijra wanti tokko ormumma asani waya ada ofatani yo deman finfinne ke setti jolle noromo bitaf mirgat ruku tamajru attak tajru ijolle naftenya walijarani mandar oromo hunduma rakani finfinne ke sa attaki godajru Oromon lafasa ke satti yu safety miti. Oromon lafasa finfinne ke satti yu nagan kabu safety hin kabu rukutama jira bitaf mirgan. Ilman so risaf ilman warra taita kabani duwatu nagatti jira ta jira. Ilman hiyesa, ilman barsisa, ilman ni inersi, ilman ni kotebula, ilman ni nagadebula. Hundinu lafargamet rukutam. Finfinne ke satti afan oromo hasofte ba undande suar. Later non biya amara da te kan sitiksan biya tigre da te kan sitiksan oromo kun wan joroni kun afarsan if afufan agge fachun ranjur oromo la me katu lubbu sa da bajira fifin ne kisan men yu na ga an e gani biya amara da kan yajin ijollen kun duguma biya amara sa gadi ba ani shayi dugu dan dau ijollen kun afan oromo hasa biya amara kisan biya tigre gano ba ani shayi dugu dan dau mo waggato ko gutu man hida dormi ke sajira ummatu man gan esifa me dormi ke tana gan ke san esifa me afan
gari bound hasa gonder ke set gari bound danda ni jolle kes afan hamara hasa wal qait wal wallo waldia university ke sagari bound danda ni jolle oromo gojjam ke sagari ba ani jolle afan oromo hasa shay dugun danda an oromo arsan tan en kafalina ijolle kun abdi biyati abdi borit yo sanjiratan biyijrat yo sanjiratan oromo nabdi qabat gadin basina jolle kes nanno oromia ke set karamadaman Oromo jin miltummaf furumman kan qaban sabati tiqqaojin motumman jirra warofin jettan walo umati to kuma umati nanno sanat ergu yada isa kanan jeda kadasan akuma betan motumman kunmo akuma masaidis saadis yelongesanis dubbatani motumman kun addaba e qulqulle fame ka be kam ofi ajjese tu sanyi walitti bus warra maras jolle sani nu bratta ka ergan imbarban oromon hinajje subenna samni kenya sabana majje sumti hin tik sayu hin ok sayu hin ol cha samni kenya garu ofi ajje sani bua siyasa jedani ijolle amarana no oromia ke satra madam tu ajje sani shaneta jes oil lefita jes oromo extremists ajje jedani lola kasudaf pp na maras pp in oromos ittifayedam warri amara pipin nanno oromia ke sedufani ilman sani ajjesu politika sani fayyade yote na hubadda kan pp oromo duwa tajjesa senittin fakkatin pipin amara siasa olantumma sani fayyade yote nanno oromo ke sedufani ilman amara ajjesani oromo nakajjeset shanene nakajjeset kalesa sakuma godan engedde sakuma godan godani sabo oromo sabo amara sabo hiyessa sabo rakata walitti busu abduddu bahin debian namonni kun nafsa balla warrajidaman warra igabaran warra ajjesu baran warra siasa abjecha olantumma abjecha warra wa irra hin debin warra akasitu kun barab jir etiopian jiratte kan warra iga iga kesa wal make iga follate jiratte foli iga male jiratte warra hin dandeñ warra iga jiratu namonni kun saba marasa to sabo romos kana beka siasa jecha ilma kesan fitu iga sani ajjesu lammi sani ajjesu tiyata tolbou daf jedani warri kan kenya mo beka ma warri nanno amara nanno sani tik fatajru pipi nanno amara tik fatajra polisi nanno amara nanno sani tik fata humni adda nanno amara nanno sani tik fata warran kenya garu oldebi ani ilman oromo hado sani hada jalat ajjesa durba hada jalat gudo idajru warri oromia har'a pipi nanno amara degger sagutu qaba ummata mararra malifi fedha sabasata jajilabay waggala mandarbekan waggala ma walakka darbekana pipi nanno amara fedha sab amara tajajilabay onantumma amara mirkanesu lafa amara debisu amara amarumma an ijaru kanarratto jete pipi nanno amara barri kan oromo garu waggala ma walakka darbe oromo mandar hunduma ket ganda hunduma keset safara hunduma keset magala hunduma ke sat ajje sabaan wallama tujra jarrikuni wallalun sani garlaman ilal yokani taba politikati watokko tujra oromo addaba saw badda isakana baddina sagantama harafu danne kasuf dum barbada amma afgaru mata masade darbum barbada wallama tujra lolli amma pp warra amara pp warra oromo gidduti ta ajru scenario la makabachu danda inni tokofan taba siyasati pp nanno amara deggerse ummata amara qaba akuman jede ummata amara tajajilajira fedo ummata amara bakangajira lafa de bisafi jira dari de bisafi jira fanno ijara fi jira olantuma amara ratti cimse dalagajira kanaf saba deggerse saba amara qaba pp yero kanat baadin undisani dabalate pp nanno oromo garus ummata oromo bra deggerse tokko yu hinqab malif waggala maf walakka darbe fi ummata oromo gandaf mandaro hunduma ke setaje saturan kanaf mal godu barbadu taba siyasa ummatu rajira samni oromo kan ir pp amaratu pp oromo lole jedani ak samni oromo olka e pp oromo cina dabate pp amararat kauf gargar safi je gessa saba oromo umu jechatu wali galani sobani lola kana umaju scenario risajal qabatikun kanati fi pp warra mara pp warra oromo kan
fuudhanii aadamfatanii yoo nyaatan iyyuu uummanni Oromoo gidduu akka hin seenne deeggarsa tokko akka hin laanne kara kamiin iyyuu jarri kun warra kaleessa isin ajjeesaa ba'edha. Warruma har'a isin ajjeesaa jiruudha. Warruma kaleessa Jawaariinidha. Warruma Baqqalaa fi Hamzaa Booran hundumaa mana hidhaa keessa taa'ee kaa'ee taa'aa jiruudha. Isin gammachiisuuf iyyuu hiikuu danda'u warra kana. Deeggarsa keessan argachuuf karameellaa xixiqqoo kana isinii hiruu danda'u uummata Oromootiif. Hin amaninaa, hin deeggarinaa, cinan dhaabbatinaa. Siniyooriyoo lammaffaan isinii kenna. Siniyooriyoo lammaffaan immoo dhuguma warri naannoo Amaaraa kun, warri nafxenyaa kun yoomiyyuu isaan hin ga'u. Amma nama hundumaa cabsanii, nama hundumaa to'annaa isaanii jala gassanii, nama hundumaa cabsanii Itoophiyaa kana ahaaduu sanatti deebisanii baandiraa tokko jalatti, afaan tokko jalatti, amantii tokko jalatti, sirna tokko jalatti amma Itoophiyaa gashanitti eenyu isaan gargaares, eenyu isaanii hojjetes, eenyu isaanii gabroomes rakkina isaanii miti yoomiyyuu hin quufan waan ta'eefi naannoo Oromiyaatti bobba'aa jiru. Isas yoo ta'e, piipiin isaan kan ofitti fide isaanumti ofirra haa deebisan. Uummanni Oromoo akkuma kaleessa dubbii Tigiree fi piipii gidduu lixinaa jenne dubbii piipii Amaaraa fi piipii Oromoo gidduu hin seenina. Kun lola keessan miti. Wal hagashan. Nama kaleessa isiniif hojjete deeggartu. Yeroo warri piipii warra Amaaraa naannoo Amaaraaf dalagaa ba'e warran keenya mandara keessa deebi'ee nu ajjeesaa ba'e deeggarsi keenya isaaniif hin malu. Badanii barbadaa'utu irra jira Oromiyaa keessaa piipiin Oromiyaa. Badanii barbadaa'utu irra jira. Nuun dhaabanne, nuun dubbanne, nuuf hin falmine, ilmaan Oromoo kumaatamaan mana hidhaatti naqanii, beekaaf hayyuu keenya mana hidhaatti naqanii, mandara hundumaa keessatti rashanii, karaa hundumaa irratti ajjeesanii, mormarraa kutanii, fannisanii kan piipiin Oromoo hojjete yoo jiraate daba eenyu nurratti hin hojjenne. Sanyii biraan qomoo biraan nurratti hin hojjenne kan jiraate daba kan nurratti hojjete yoo jiraate piipii Oromiyaati. Kanaaf carraa tokko hin qaban uummata Oromoo biraa. Fayyaataa. Galatoomii caffaa fi sa'aadaa hoosin lamaanuu hedduu hedduu galatoomaa. Akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota OMN kun sagantaa addaatii sagantaa kan addaa irratti Aani Abdurazzaq Kadir yookiin yeroon geessedha. Hiriyoota korgeeyyii lameen Sa'aadaa Ismaa'iil Yusufii fi Ittafaa Bookaa wajjin hanga ammaa marii bal'aa dhimma ramaddii barattoota Oromoo Yuunivarsiitii naannoo Amaaraatii fi naannoo Tigraay keessatti ramadamanii fi haala siyaasaa dhumarratti illee walqabateen qabxiilee garaagaraa yeroo ammaan tanaa sooshaal miidiyaa fi miidiyaa hawaasummaa biyyattii keessattuu miidiyaalee biyyattiitiin uummata joonjessuudhaaf jecha asii achi ittiin deeman argaa jirraa, daawwataa jirraa. Isa kanarratti of eeggannoo barbaachisu sabni keenya akka godhu kan garsiisudha. Kanaaf walumaa galatti Oromoon yeroo ammaan tanaatti kan barbaadu duratti qabxiilee isaa harkaas keessaa duree siyaasaa Oromoodhaaf bal'isuu, hidhamtoota siyaasaa haal duree tokkoon malitti gadi dhiisuu, filannootti deemanii filannoo kanammoo dhibbaan dhibbatti dimokiraatawa. Kan adunyaan dimokiraatawa jette osoo hin taane kan tokkoon tokkoon ilmaan Oromoodhaa yes filannoon kun dimokiraatawa jettee ragaa baatuuf kan adunyaan nuti nutumtumiti. Ka adunyaan tumtu taanaan badhaasa Nobel Prize-inuu ka adunyaan kennitee gara inni deeme agarreerra. Ragaa ilmaan Oromoo tokkoon tokkoon ilmaan Oromoo baatu sana barbaanna malee Oromoon yeroo ammaan tana ragaa adunyaan badhaasa Oromoon biyyoonni garaagaraa guyyaadhaa guyyatti sababa dantaa Oromiyaa irraa qabaniif lafa Oromoo fudhachaa badhaasa Dr. Abiyyiif isaan kennaniif Oromoon tokkollee kanaan sobamuu akka hin qabne ilmaan Oromoo har'allee boruullee wanti isin beekuu qabdan naannoo hin beekne, naannoo deemuu hin qabne yeroo kana keessa dhattanii qabdii namaaf hin ta'ina. Aangoo namaa dheeressuutiif lubbuu keessan hin wareegina. Dhaabni siyaasaa har'a biyyarra jiru kun isa qawwee qabatee hayyoota keenya sodaachisee mana hidhaatti guuree hayyoota kana ammoo osoo maqaa isaanii hin dhoofne takka takka keessa asirraa bu'uun namatti hin tolu waa lama jechuun barbaada osoo achi hin geenye dura. Shamsaddiin Xahaa irraa ka'a. Shamsaddiin Xahaa hidhatti hidhame. Abbaan isaa maaliif isa gaafatte jedhamee hidhame. Gara biraatiin gabaasa har'a nabira ga'e keessaa tokko gara Wallaggaa Lixaa dhaqa. Harargee irraa gama Wallaggaa Lixaa yoo dhaqe aanaa Giddaa keessatti naannoo Kiramuu jedhamu irratti maatii tokko ilma isaanii kan yeroo dheeraadhaaf hidhamaatiin ture. Yeroo dheeraadhaaf hidhamaatiin kan ture mucaan hidhaa keessa turuu beekamaati. Namni kun mana hidhaatii hidhamaa ture. Namni hidhamaa ture kun yoo hidhaa keessaa baasaniitii waan fedhan isaan godhan hin beekne. Amma garuu barbaacha maatii mucaa kanaa jedhaniitti haadhaa fi abbaa aanaa Kiramuu irratti jechuudha. Giddaa Kiramuu keessatti maatii rakkisaa jiru. Boru ilmi kan kee yeroo yuunivarsiitii deemu illee dhabe jarri kun si hidhuu danda'u. Garuu ilma kan kee manaa baastee
nanno kanilla mani ergite ref faisa e gachuira at hidamu santu siyoy abadan yo hidamte gadi si basani si ajesan kan si ajese motumma atina bulcha getu si ajese ababekta nanno amara oki nanno tigray tatte oromo nu si ajesu qaamni biratu qaamni bosonatu si ajesu kanin beinet hindemini kanaf umman oromo woluma galat imma baratto ta kenya imma abdi kenya kamboru generationi qube kana oso garru akala farra umatu himbarbandu kanaf umman oromo ergan har asati deera asirra turretin isilif dabarside hangam generationi lafadu fajiru kanarret tiyefanna adda kenname shanshanin tokotokon bakka hundarret umata akajiru nigar kanam mojala hambisura oso agarru kanafune worega mafin erginu worega ma bjolle kana ergun nutafu kana gochura bambo ilmake manattan bifadu sanami tiyennan oso yunba e qarran barumsa ilman ko jala himbadin yo kan jettanta borurra abbotin hawotin hirira baati motum ma da jede kai simbulchajiru ijolle kenana ando sanit akai ramadamne hirira bahudan kara nagahatin hiriran gafadan amsakeena waluma galatti da gefatoni ko kanan gamman wojin turtan da gefatoni vi ordofton omns ogesa technician kenna mahadi ali wojji kan gamman wojin tay wojin hunnut kesenu wori guya kesertan guya gari kanal kan kesertan halkan gari sinin jeda nagannu jiraada sagenta bratin walitti debina.